الرحمن الرحيم. الحديث السابع والعشرون حديث ديدمي تربفارة. الحديث السابع والعشرون عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابسة بن معبد آية عن النواس بن سمعان نواس إلما سمعان ترانسي أديسا رضي الله عنه الله إسر جبا صحابة جيس عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي تراك أديس هالتين آية قال نجد البر غاري أجتان حسن الخلق هالتلو. البر غاري أجتان حسن الخلق هالتلو هالتلو غارين هالتلو yoo haalan qabaatiin gaariin biran jirtu namticha maaltu bira jira ree namni gaariin qabne gaamiiluma isaatu yoo deeme malee maaltu jira toltuun jechuu itti baanna ammoo albirru makiinaa ittiin baannu gaarii yeroo jennu albirru toltuun xusnul khuluqi haala tolu wal ismu cubbuun dilii macasiyaan maa haaka waan qoqqote في نفسك لبوتي كيس وان قوقوتسني ما هاك وان ددبئ يوكا وان قوقوتسني في نفسك لبوتي كيس وان كن نيرو غاري مو غاري مت جتك اتراچ چنقمتو غرته سني وكرهت كجبت ان يطلع ملأتو عليه وان سنرت الناس نمني. البر غاري جتان حسن الخلق حالة والاسم دليل جتان ما هاك وان هو كسني يوكا وان قوقوتسني في نفسك لبوتي كيسك قوقوتي يوكا كهوك وكرهت كجبت أن يطلع ملأته عليه إسرت الناس نمني وكرهت كجبت أن يطلع ملأته عليه إسرت الناس نمني. رواه مسلمون. كان نمني إرت ملأته جبت سني جدوبا لبوته هوك قوقته أكا نمني سن أقر فيت ججو آية سني دلي راجي واني قرتين مرة ركتو تفدان سني وان سن قد ملسون دلي waan san dalaguun macasiyaa ta'aa jee duuba aya udaanii fincaan namni akka namarratti mul'atu namni hin fedhu udaanii fincaan diliidha dilii miti laakiin maaltu dili mul'isuu isaatu dili jechuu namni nama biratti haajaa bahutu aya dhokatuu dhabutu dili wanni namni gartee duuba keessatti qoma isaa kana keessa yaatee isa cicinqitu macasiyaa ta'uu jala deemee haa hubatu namtichi. وعن وابسة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: رسول ربي تنك نجي جئت رفتجر تسأل عن البر تسأل قافتوف رفتي عن البر غاررة تسأل قافتوف رفتي عن البر غاررة قلت ننجد نعم إيه قلت ننجد نعم إيه قال: استفت قافت قلبك قلبي كي قافت استفتي غافدhu qalbaka qalbii kee gaafadhu ufuma gaafadhu maal na gaafattaami jeen aya albirru gaariin maxma'annati waan zik jette yookaa waan raggaate ilayhi gama isaatitti annafsu lubbuun maxma'annati waan zik jette yookaa waan raggaate ilayhi gama isaatitti annafsu lubbuun واطمأن وان زك جد يوكا وان رجع يوكا وان قچيل إليه كم إساتت القلب قلبين واطمأن وان زك جد يوكا وان رجع تك إليه كم إساتت القلب قلبين والاسم جبون دلين ما هاك وان هو كسني يوكا وان ققتسني في النفس لبو كيسك هو يوكا كلبو كيسك ققتسني والاسم دلين ما هاك waan hohooqe sani yookaa waan qoqqote sani fi nafsi lubbuu keessa waan lubbuu tee keessa qoqqotee hohooqe macasiyaa ta'uun dhabu jettee wataraddada ka deddeebi'e fi sadri qoma keessa wataraddada ka deddeebi'e fi sadri. Qoma keeysa ka deddeebi'e. Wa in aftaaka annaasu haasii himulleedha namni wa aftuuka haasii himanilleedha. Aftaakaan mufradaa, aftuukaan ammoo jam'i. Wa in aftaaka haa himulleedha sii kanaaf annaasu namni wa aftooka haa himanilleedha namni hedduun wa aftooka haasiif himanilleedha. Haya, haasiif himanilleedha namni hedduun haasiifillee himani. Haya, shakkiidha jechuun waama lubbuu tee keessa deddeebi'ee haa namni hedduun. Naam, macasiya jechaan waan lubbuu tee qoqqotee qoma kee keessa deddeebi'ee haa namni macasiyaa miti jedhee sii himulleedha jechuun. حديث حسن رويناه في مسند الإمامين. مسند إمام الأميني keessatti odeysine أحمد بن حنبل. مسند إمام أحمد بن حنبل keessatti odeysine والدارمي. مسند دارمي keessatti odeysine بسند صحيح. سند صحيحا achi keessatti odeysine jedhe duuba. Keekun maal jedha? Daciifa jedha. Daqiiqa kam irraa buune kana baana? وصححه الشيخ الألباني akkas jedhe. حسنه. Hadiisni tuqaa qabaa, kanaaf darajaan isaa hasan ta'a. Aya, akkana jedhe duuba. Haasiifillee himanii wanni waswaasni wanni takka yoo qalbii keessa nama seentee nama waswaasni namatti heddummaate duuba macasiyaa jechuu ofirraa shakkutu barbaachisa. Laakiin gaa daliilaan ofirraa beekan daliila itti barbaadde gartaa daliilaa yoo akkasi beeyte malee akkanatti gaa silaafuu beekuu hin dandeeysu. Daliila itti barbaaddee wani na shakkisiise kun gaa macasiyaa ta'uun dhabu jettee fattashtee laaluu dandeeysa. Nama tokko tokko ammoo wanni khayriitilleen wanni gartee macasiyaan ta'inillee nima shakkisiisa. Haya, baasaa baasaa meeqa kaleessan baasuu kanarraan dabruu hin feenu.